Sirni reeffannaa qaama falaasama uummata Oromoo maraati. Kan uummatichi uumamaa fi uumaa hubatudha. Uumama uumaan uumeen horaa fi tulluu dinqisiifata. Uumama qabatees waaqa kadhataa galateeffata. Ayyaanni Irreechaa bakka walgeettii uummata Oromoo biyya keessaa falaati. Sirni Irreechaa duudhaa fi safeeffannaa uummatichaa sadarkaa idil addunyaatti guddisuuf ga'ee guddaa ni qabaata. Kana keessattis ga'ee aartiin qabu olaanaadha. Artistoonni yaada isaanii nuuf kennan aartiif Irreecha gargar qooduun hin ulfaata. Lameen utubaa waliiti jedhu aartistoonni Elemoo Alii, Taaddalaa Gammachuu fi Andu'aalam Gosaan. Akka feestivaala addunyaatti kun waayyabaan guddinaan kan deemaa jiru. Kanaaf irree uummata Oromooti. Isa sun ammoo jabeessuu irratti sabaaf sabalammiin walumaa gala uummanni Oromootii fi Afrikaallee waan kana jabeeffachuu qabdi. Irreechi immoo beekamu beektee. Kan Oromoon hundi bakka biyya adda addaatti irraa dhufee bakka tokkotti wal ga'ee waliin ayyaaneffatu waan ta'eef kaarnivaalii guddaadha. Achirratti aartiin piroomootof gochuu danda'a. Wanni sun immoo wanni achi agartu sun immoo aartiidhaaf gumaacha guddaa ta'a waan ta'eef jarri lamaan kun baay'ee waliin deemu. Ol ilaaltee beektaa gara waaqaa? Waan bareedaadha. Garuummoo waan faayame sitti fakkaatu waaqni Oromoo uumamaan faaye jechuudha. Uummanni Oromoo saba bal'aa wayita ayyaanni Irreechaa dhufu tokkummaadhaan huccuu aadaatiin faayamee gara malkaatti bu'uun uumaasaaf galata kan galchu. Kanaaf tokkummaa ayyaana Irreechaatti mul'atu kan yeroo maraa ta'u akka qabus aartist Gadaa Hamdaa, Andu'aalam Gosaa fi Taaddalaa Gammachuun kan himan. Wanti Oromoo keessa jiruuf falaasama Oromoo baay'een falaasama namummaati, namoomaati. Oromoo irrayyuu darbee waan ilma namaatiif ta'u waa baay'ee qaba. Seera bulmaata isaarraa ka'iitii. Waan hedduu vaalii guddaa qaba. Sana immoo shaayin gochuun gahee dhaloota kanaati. Akkasitti tokkummaa isaa vaalii uummata biraatti akkas fayyaduu danda'a. Oromoo irra darbee. Kana immoo hin baafnee baasuu qabna. Amma baasaa jirra. Miidhagina ayyaana kanaatiif qophii inni gochuu danda'u hundayyuu qophaa'ee bareede ayyaana kana bareechuu qaba. Hunda caalaa tokkummaa fi jaalala Oromoo irraa baratu sabaaf sablammiin kunuu jedhee na amanaati. Maaliifii Oromoon sirna uummata qabuudha, uummata guddaadha, uummata seera beeku sirna qabu. Kanaaf uummata kanarraa sabaaf sablammiin kunuu waan baay'ee barate. Kanaaf Oromoon qophaa of bareechaa kottaa. Uummanni Oromoo jalqabummaa tokkummaadhaan deema. Garuu iddoon suni kaarnivaalii addaati. Iddoo garaagaraa dhufee bakka tokkotti ayyaaneffatu waan ta'eef. Mul'ata addaa qaba. Calaqqee uummata Oromoo kan ta'e ayyaanni Irreechaa uummanni kabaja ayyaanichaaf godinaalee Oromiyaa garaagaraa fi biyya alaa irraa dhufa. Aadaan eenyummaa sabaa ta'uu kan himan artistoonni kunneen aadaan kun ammoo huccuu fi meeshaalee aadaatiin ibsama jedhaniiru. Kanaaf uummanni Oromoo duudhaa uummatichaa eegee uffata aadaa isaan faayamee ayyaanicha akka kabajus artist Elemoo Alii fi Wabii Dhaabaan kan himani. Wanni kun calaqqee teenya waan keenya aadaa fi duudhaa keessaa tokko. Kana bira dabree akkuma jenne selebritii guyyaa suniiti itti hirmaannee waan keenya ajabeeffannu. Bakkatti waggaatti nu Oromummaan itti urgaa'uu fi Oromoon itti wal'aan waan ta'eef Irreechi kabajjee boromti kaasee yaaduu jalqabdaa. Ayyaana waggaatti tokko kabajnu waan ta'eef kanaaf Irreechi ayyaana guddaadha.